Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam jirtanii? Fayyaa keessanii isiniin jecha. Alhamdulillaahi, ani jira. Akkam Ramadaanni hoo akkamitti isiniin jira? Akkasii wallaahi, yaadha waan na aarse takka, waan nama dhagahamu tokko, waan hedduu na aarse tokko argeetiin sanirraa xiqqoo dubbachuu dhufe. Akkuma nama miidiyaa kanaa kan miidiyaa kana jechuun yoo argallee ajandaa haa godhatu, garuu namni martuu gara quuqamuu fi ofirraa baasuun gara waan isatti ulfaate tokko, waan arge tokko laalee hubachuu osoo hin taane bahee dubbachuu itti qabu waan akkasiiti. Wallaahi, hadha wanti hedduu na aarse, wanta hedduu nama jibbisiisu, akka amantii keenyaatitti illee nama jibbisiisu qaba, akka aadaa Oromootitti illee hedduu nama jibbisiisu tokko arge, hedduu natti toluu dide. Sunillee maali yoo jettanii, akkuma namni martuu argu, namni miidiyaa hordofu kamuu arguu danda'a. Daa'ima tokko Yamanii keessatti haadhaaf abbaan illee darbitee deemtee jedhan sanirraa waan xiqqoo wayii dubbachuu fedha akka yaada mataa kiyyaatitti. Yaani beekee illee osoo hin taane, waan nama fakkaate wayii dubbachuudhaaf, waan nama fakkaate, namni kamuu waan itti fakkaatu jira waan ta'eef, namni kamuu waan beeku hagootti ofiisan yaada waan ta'eef, wanta na fakkaate san dubbachuu barbaada. Isarraa obboleettiin tiyya, haati ilmoo sanii, meeqa abbaatii miti, ka ilma dhiiraatii miti, haatummaan haati ji'a 9 gara baattee cinqa akkamii argitee ilmoo san deettee, yookaan rakkinni illee isii irraa fageessuu danda'a. Rakkinni fidhellee ilmoo irraa nama fageessanii hin yaadu, garuu dogongortee mumkin jecha namaa laaltee yookaan gocha abbaa sanii laaltee, yoo nama abbaa sanii yoo dhabee jiru taate, abbaa mucaa sanii illee yoo dhabdee jirtu taate, Allahu wanta irraa beeku hin qabu. Daa'ima darbanii deeman jecha malee bakka abbaa wal dhabbii maalii sanillee namni dubbatan jiru, wanta irraa beeku hin qabu bakka san dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu abbaan garaa jabaate, haati akkamiin garaa jabaatti? Hattaa osoo wal dhabbimmaan wayiituu jiraate, hattaa badimmaan guddoon wayiituu osoo jiraatte, waan garaa irraa haati jabaattu natti hin fakkaatu. Eega jabaattee hangana jiraattee, lubbuun jiraattee, bakkeen ati jirtullee beekame, obboleettii tiyya, waa'ee na dhageeffattaani, yoo namni na dhageeffate akka tasaallee barnoota kan irraa fudhatu jedheeti, yookaan akka tasaatu dhageeffachuu malta. Yaa obboleettii tiyya, kakaleessa ulfooftee dahuu hin saalfatin, hadha ilmoo kan kee guddisuu saalfatte, wajjiin dararamtee, wajjiin rakkattee, itti kadhattee osoo guddifattee illee, hadha ka darbite kana nama salphisa malee, kagattee deemteeti hadha bakka biraati ilmoo kan kee, ilma hagana gahuu deebee si barbaadu kana nama rakkisa malee, osoo san gabbaateetiin kadhatte namni si wanna jedhu hin jiru, namni si tuffatu illee hin jiru. Hadha tuffatamte, hadha maatii kan keessa maqaa nyaatte gisee akkanaa kana jecha. Waa hundaafuu Rabbiin si haa laaffisu. Yoo waallee si jabaatanii jiraatan, obboleettii tiyya, gara ilmoo keetii deebi'ii siin jechuu barbaadan akka nama tokkootitti. Akkasuma wanti kana fide tokkoffaa karoora dhabuudha. Itti yaaduu dhabuudha. Namni yoo gaaf tokko gara deemu tokko, bakka tana deema boru jedhe, halkan kana yaadaa bula. Boru ganama bakka san deemoo jedhe, halkan yaada. Eega wanta takka itti seenanirraa, jireenya kanaa hin jiraadha eega jedhanirraa, akkamitti akka jiraatan, maaltu akka nama dhufu san beekuudha. Tokkoffaa eega ilmoo kan argatterraa, eega guddiftee hin dandeenye, jalqabuma maa argatte? Ishii gaafsan yookaan isa wajjin jiraattanii isa wajjin guddifna jette. Yoo inni sirraa fagaate guddisuu hin dandeettu, darbitee fiidda jechumoo, yookaan maatii keetittuu ergattee akka maatiin keessi guddisu hin gootu moo? Har'a mee osoo haati sun nama gaarii ta'uu baatte, ilmoo kan kee kana bakka wayiitti argitee, arguu dhabdee, isbaadaa irratti namni biraa fudhatee jiraate, garammaan kan keessi danda'a? Daa'imni hagattii tanaaf onoona godhatee maali jedhanii haasa'uu jiranii. Aboo, Rabbi amrii jabaatte si haa laaffisu. An kanarra waa hin dubbadhu. Warroonni akka isii, warroonni karoora malee osoo waa hin yaadne walii gaffiittan, abboo, asumarraa barumsa fudhadha. Sammuu teessanillee of hin nyaatinaa, maqaa keessanillee of hin nyaatinaa. Ilmoon takka badduuni yoo abbaa ofii maqaa itti godhuu dadhabdellee, maqaa isaa nyaachuu hin dadhabduu waan jedhan takka jira. Osoo ofillee. Osoo walii gadillee hin fiigin dura, keessattuu wanti akkanaa wanti bakkeen itti baay'ataa biyya namaa keessatti, biyya ormaa keessatti. Takki bultii san ijaarattanii, bultii san bultii halaalaa yoo ijaaratan, akkuma sanumatti namni bultii halaalaa ijaaratee numa argataa hin jiru. Walumaanuu beekna, argaa irrallee gariin wal jaalannee, fedha kiyya dhalakee fedhaa walitti dabalaman, gaafsan gaafa ilmoon dhufe kun sadarkaan ilmoo darbamuu ta'e, akkuma san yoo marallee dadhabdan, bakka maatiin keessan beeku, bakka isaa sanillee yoo isallee of bira dhabda, ilmoo tana warra isaatittuu galchitan, takkii warra keessanittuu galchitan, waan akkasii san qabadha. Takki yoo san maraa hin goonuu jettanii gara nama irraayyuu barumsa fudhattanii, durumaa gabrummaa keessa jirtan. Biyyi alagaatu gabrummaa, gabrummaa lammataallee ofii harkaa of gabroomsitan. Kaleessa wallaaltanii itti dhuftan, biyya nama kana of jijjiirraa dhuftan. Jijjiirama san dhiiftanii dammoo gabrummaa gubbaa ofitti dabaltanii, hanga maatii keessanillee maqaa nyaachuu, akka ofillee maqaa nyaachuu kana gahuu irra, osoo waan takkatti hin seenin waa hubattanii, osoo hin dubbatin dura hubadhaa kan san waa hubattanii, karoorfattanii, karoora wayii irra walii galtanii. Ee, dhugaadha, namni wal jaalachuun wama jiraate. Kasi jaalate sun haga biyya namaatitti walitti dhuftanii, ilmoo argitanii, boru darbitanii fiigdanii malee si faana biyya galuu hin danda'u, wajjin biyya jiraachuu hin dandeettanii. Gabrummaa biyyaa baataniif san bilisoomtaniiti moo biyya namaa kana keessatti gama tokkoon kan jirtan biyya namaati. Sanii horoqata hin qabdan. Gaafa rakkoon tokko dhufe rakkoo san dandamachuu hin dandeettan. Egaa rakkoon sun dhufe, rakkoon tun dhufte, akka kaleessa itti seene waan kana galmaan gahan jettan, walakka dhiiftanii eega badii hagana raawwachuu hataatu taate, durumummaa karoora wayii irra waliin galina. Aboo, Rabbi isinii haa laaffisu. Baatiin tuni baatii Ramadaanaati. Kan gartee dubbadhe kanaafuu dhiifama. Ka isii taate akka taatettu ta'ame. Suuraan isiillee ol bahame, irraa dubbatame, hagas daa'imnillee waame. Kun salphinaa, kun safuudha. Maraattuunillee ilmoo ofii gattee hin deemtu. Isii tanallee yookaan waatu dhibu ta'a. Garuu waallee yoo nama dhibanii ilmoo nama hin gachisiisu na fakkaata akka kiyyatti. Maatirii namni akkatti yaadu hin beeku. Warri kuuwwan isii irraa barumsa fudhadha. Abbaan Rabbi laaffiseef, jechi namaa homaa namaan godhu, yoo abbaan ofii beekee caala. Isin warri hafe isiin irraa fudhadha. Garana ilmoo ofii akkana gooti, garana ilmoo walii akkana ta'a. Oo, Rabbi isinii haa laaffisu, hanga jabaatte kulli Rabbiin nuu haa laaffisu. Mee hagam tokko Rabbiin illee kadhadhaa. Maatii keessanillee maqaa eegaa. Namni maatii ofiitii miti, gosa ofiitu maqaa eega. Maatii irraa dhalatanii miti, gosa keessaa bahan sanuu maqaa eegan. Maaliif? Gaafa ati gabbaatee badii takka hojjettee jette, intala ebaluuti kalee guddisan tolini, kalee ati haati tantee gaarii feetellee yoo taate, hay kaleessa guddisan tolchinii bar, yoo ala keessa akkas jirtu, ta ala keessa maqaan isii hagas ga'u sun, ta ala keessa ummata keessa yoo dhaabattu akkas jirtu sun, kun mana keessa akkan ilmoo isiittu akkas maalidha, situu maqaa nyaataa, rammanni illee kijibni akkasii. Mee Rabbi isinii haa laaffisu. Gisee Ramadaanaa kana waa marallee dubbachuun nama dhiba. Osoo dubbatanii illee kan waasiisaniiti, hayyoota gurguddaa maratuu jira, isarraayyuu barumsa fudhattanii. Obbo, Rabbi isinii haa laaffisu jechuu malee waa hin dubbannu. Mee walirraa barnoota fudhadhaa. Mee seenaa hin jirre hin galmeessinaa. Gisee hadhaa maraattummaan illee gisee duraa maal, gisee har'aatii miti, gisee durii maraattuun qabattee ilmoo ofiitiin fiigdi. Ilmoo ofii qabattee akkasi dhagaa guuraa nama karaa lafuu dhoorgiti. Isin gisee kanatti ilmoo fayyaa qabdu Rabbi isinii kennee qabachuu dhabdanii, fiigdanii bakka hin taane mul'attanii, bakka maraa mul'attanii, wanti silaa safuu jedhan isin biratti safuu miti. Wanti silaa kabaja jedhan isin bira kabajaa miti. Wanti silaa namni gaarii jedhu isiniif safuu ta'e. Wanti silaa gaarii ta'u isiniif safuu ta'e. Akkasii, Rabbi isinii haa laaffisu. Haasofni guddatee fi fardatti hin fe'amu jedhanii. Mee Rabbi isinii haa laaffisu. Isinillee of beekaa, of argaa. Bakki sun bakki jal'isuuf dhaltii mana saree dhaltee naan himaa jedhee namtichi jedhani akkasanii mee isi uf beeku. Rabbi isinii haa laaffisu amrii jabaattee hundayyuu baatiin baatii ramadaanaati kan allarree haasa'uun faayidaan qabu yoo nama ufattaniif. Assalaamu alaikum afooyinaa lillaahi.